Odeessa keenya aanuun ga'eessii ganna 40 keessa jiran qoraan dugdatti baatanii yeroo mul'atu viidiyoon agarsiisu tibbana miidiyaa hawaasummaa irratti qoodamaa ture. Namni Huseen Kadir Lookoo jedhaman jiraataa godina Baalee Lixaa aanaa Harannaa Bulluq yoo ta'an haadha isaanii gargaaruuf jecha qoraan akka gurguran himanii maaliif isa barameen addatti akka dubartootaatti dugdatti qoraan baatanii akka gurguranis himaniiru. Waayila koo maatii olaanaatu dubbise. Haati yemmuu socho'uu hin danda'anii hin dhukkuballee bakka qoraan gurmuu irratti gateetti irratti an fidu gomaa waanaa bituu hin danda'u. Kanaaf jecha dugdatti baadha. Gateettiidhaaf yookaan gurmuutti baachuu dugdaan baachuu gidduu garaagarummaan jiru maali? Garaagarummaan jiru ka dugdaa guddaadha. Ka gateetti ammoo xiqqaadha mukuma 1-2 waan ta'eef kanaaf jecha guddisee bakka dugdatti baachuun kiyya kanaaf malee silaa beektee dhiirti dugdatti waa'ee baatti qoraan. Dura yaaltanii gurmuutti baattanii ammi baattan xinnaannanii jalqabdani? Bakka duraan gateetti man fidaa wamaa anaawaa godheetiin aayyoo tiyyaa waa godhuu hin danda'u. Erganaa bakka wamaa naan bituu arginaan dugdatti deebisee faddaanseetiin. Bakki fiddan eessaa qoraan kana ammam isinitti fudhata magaala geessanii bakkitti gurgurtaniin ga'uudha? Iddoon deemnee irraa finnu toora sa'aatii 3 akkana hin fudhata. Achirraa ammoo magaalaaf hedduu sanii haga cabsinutti sa'aatii 3 fudhata. As deebisi walii galatti sa'aatii 2 bakka. Bakka sanii fiddanii magaalaan ga'uun sa'a 2 isinitti fudhata? Sa'aatii 2 geessasa. Magaala irraa fagoodha jechuun? Fagoodha bosona keessaa fida. Bakka meeqatti boqottanii geessu kana? Yeroo daddabeetiin jedhe gara iddoo jahatuun ta'a garuu 5 fuuraan irraan jigee akkasitti bakka fida. Dugdi na dhukkubee. Suura irrattuu kan mul'atu baay'ee dafqitanii jirtu. Akkasii bakka fuuree meeqana irraan dhangala'ee bakka akkasitti bakka fida. Akkasitti fiddanii meeqatti gurgurtu? Birrii 250. Eessatti hin gurgurtan? Magaalaa Maangeetuu keessa. San booda gara manaatti immoo deebi'uudha. Sa'aatii meeqa isinitti fudhata? Sa'aatii 2 fudhata. Deebitanii galtu? Kana guyyumaan gootu moo gaaf tokko kana? Guyyuma guyyaadhaan wanni adda gurguradhe har'uma maatii biraan taru waan ta'eef na biraa haadhatiyya biraan taru waan ta'eef maal borullee ittuma deebi'a. Maalirra oolchitu maallaqicha? Maallaqicha wanni magaalaa irraa binnu waan biddii waan ta'eef garuma beekee garaatitti deebi'a. Aayyoo keessaniif oolchitu maallaqa isaan ittiin gargaartu? Aayyoo tiyya malee maal silaa maal qaba isaan dadhabaadha. Ufumaa fi aayyoodhaan gargaara. Haga ammaan fuunee itti maaliif sababni? Fuune immoo haaluma beekee namni waa yoo hin qabaatirre fuudhuu hin danda'amure fuunaanire dhaluullee hin jira akkanuma fuudhanire. Sodaattanii jechuudha jireenya ulfina? Kanumaaf sodaadha. Maali yaaddu gara fuulduraatitti? Wanni yaadu yoo qoraanummaan kun gateetti dugda kanarraa na bu'e jiruu gaarii beekee akkaataa lammiin kiyya na godhetti jiruu gaarii silaa jiraachuu yaada qaba. Dhiirri dugdatti yoo baatu baay'een beekamu bakka baay'eetti isin immoo dugdatti baattu magaalatti namni fa'aa hoggaa isin arge maal isiniin jedha? Gatii kana na karakkaraatuman jabaaddu naan jedhani malee kaaba garuu haga san jigdeetiin birrii naa kennullee ni jira. Jabaaddu kanaan jedhutu irra baay'ata garuu beektee qoraanuma kana silaa beektee silaa akkanarraa jijjiiramuu barbaade. Hojii kaan irraa maaliif qoraan filattan? Hojii kaan waan hojjetantu hin jiru. Hojiin hin jiru? Hin jiru bakka magaalaa yoo baadiyyaa lafti bakka hin jirtu yoo kadhachuu irra jedheetuma bakka qoraan kana filadhe yoo waggaa 2.